Oromoon Arsii gurmuu ummataatii fi bal'ina qubsuma lafaatiin Oromoota biroo irraa kan caalu yoo ta'u, Sikkoo fi Mandoo jedhamee bakka lamatti qoodama. Oromoon Arsii Oromoo biraatiin kan adda ta'uu baatullee sirna fuudhaa fi heerumaa, sirba, weedduu, ilaalii, faaruu, hamuummata, geegayoo, dhawata hiikkoo fi kkf adda addummaa ni qabu. Jechi Arsii, Arsooma, Arsichaa fi Arsummaa yookaan Arsiyuud jedhamu hundi jecha nama dhaloota gosa Arsii qabu kan ibsu yoo ta'u, Arsoomni maqaa hiddaa fi dhiiga tokkummaa fi yaboo yookaan waadaa Arsiin ganama walitti kennate dhaamsa akaakilee fi abaabilee ilmaan Sikkoo Mandooti. Arsoomni nama ilma Arsii ta'e mara biratti maqaa kabajaa, jaalalaa fi obbolummaati. Arsiin Sikkoo Mandoo jedhamee bakka lamatti qoodama. Sikkoon ilmaan 5 kan argatee fi Mandoo ammoo ilmaan 7 kan argate waan ta'eef shanan Sikkoo fi torban Mandoo jedhamanii waamaman. Baalee ykn Didaa yoo jennu maqaa lafaati malee uummanni gamaa gamanaa Waabee jiru hundinuu Arsii jedhamee beekama. Eddoon yookaan wiirtuun Arsichaa Sikkoo Mandoo irra caalaan qobatee kan jiraataa tureedha. Laga Waabee gamana Godina Arsii fi Baalee akkanuma Kibba Baha Shawaa keessa ta'uun ni beekama. Daangaan lafa qubsummaa Arsii gara uummata Kibbaatiin Silxee, Marqoo, Alaabaa, Sidaama wajjin yoo ta'u, gara biraatiin Gujii, Boorana, Ittuu, Aniyyaa, Karrayyuu, Tuulamaa fi Ogaadeeniin wal daangeessa. Arsiin kuni diqqoo isinitti fakkaatti namni hin beeknetti. Arsii jechuun lafa biyya Arsii Waabee fi Awaash hin jiru odoo hin ta'in Arsiin bal'aa haga qal'atu hin beektanii. Maappii kana kunuu ka qopheessi arguu hin dandeettanii. Maappiin kun biyyarra deemee laalee Andallollee dhaqee, Gin'iirillee dhaqee, Kokkossallee dhaqee, Diidaa Amara waliin ga'e. Maappiin kun Arsii namni Arsii nagana fakkaata. Bal'inni isaa kun guyyaa keessa meeqa deemtan keessaa baatanii hin dandeettanii. Arsiin akkuma beektan bakka lamatti addaan qoodama seeratti duritti akka jedhan amma baay'illee hin jiru wanni sun. Arsiin yoo ta'e Arsummaa ta'uu fi Sikkotti galaa yookaan Mandootti gala. Sikkisaa Mandayyoo jedhan. Garuu maapilleen sirriitti addaan sirriitti hin baasu, warri Sikkisaa kun gara barii jira. Warri immoo Mandayyoo Mandoon gara kunoo dhiyaatii fi gara kunoo Baaleetti isaanitti jira. Kunniin asitti walitti gala. Arsi yoo jedhan nama gosa takkiitti odoo hin ta'in saba miliyoona baay'eetti lakkaa'amu. Dur dur Oromoon akkuma walumaa galatti amantii waaqeeffataa kan hordofaa waan tureef amantiin Arsichaallee waaqeeffataa akka ture hin shakkisiisu. Yeroo booda garuu uummanni naannoa biroo amantii Islaamaa, Kiristaanaa fi waaqeeffataa wayita hordofuu eegalan Oromoon Arsii akkuma Oromoota Baarentummaa biratti sababa adda addaatiin amantaa Islaamaa hordofuu eegalan. Irra caalaan Oromoon Tuulamaa amantii Kiristaanaa akkuma hordofu Oromoon Arsii yookaan Sikkoo Mandoo Oromoo Baarentummaa birootiin haaluma walfakkaatuun martinuu amantaa Islaamaa kan hordofan ta'uu ni beekama. Hardhallee namni gosa ilmaan Arsee ta'e hundinuu jechuun ni danda'ama 99% amantaa Islaamaa kan hordofanidha. Arsii keessa gosti yoo abaarate nama balleessuu fi yoo eebbifte nama badhaaftu ni jiran jedhamee dubbatama. Isaanis gosa Awaa Shanan jedhamanii waamaman. Gosti kunniin Ammeenyaa, Allujaana, Abroonyee, Atabbaa fi Adaboonyee fa'a jedhamaniiti beekamu. Miseensonni gosa shanan kanaa Arsii biratti kan kabajamaniidha. Arsii keessa gosti dursee amantii Islaamaa fudhate gosa kanniin akka ta'e ni himama. Warri kunniin ashraafa yookaan gosa guddoo fi kabajamtuu ofin jechuun of waamu. Oromoon Arsii akkuma Oromoota biroo aadaa fi duudhaa bareedaa fi hawataa kan qabuudha. Keessattuu Oromoota Arsii biratti sirni fuudhaa fi heerumaa Oromoota biroo irraa adda kan isa taasisu waan heddu of keessatti qaba. Ummanni Arsii aadaa isaa keessatti mucaan dhiiraa gaafa fuudhee manaan galatu hamuummotaan faarsamaa. gara mana isaatitti fudhateetii gala. Uffannaan uummata Oromoo fi Arsii kan dhalaa fi kan dhiiraa hundi maqootaa fi ergaa kan qabu akka ta'e ni himama. Kana malees sirbi, weedduun, faaruun ilaalii, geegayoo fi dhawataa hiikkoon uummata Oromoo Arsii biratti kan beekamudha. Akkuma beekamu uummanni Oromoo dhimma kamuu akka aadaa jalatti hiikkatu, uummanni Arsiis sirna kana hanga ammaa itti tajaajilamaatii jira. Waa'ee Sikkoo Mandoo yommuu ilaallu kitaabonni barreeffamanii jiran tokko tokko haalli itti barreessan gaarii ta'ee garuu hayyootaa fi maanguddoota hedduu biratti akka dogongorri jiru ni dubbatama. Hamma ragaa dhugaa irraa arganne tokko mee haa ilaallu funaannannee dhufneeti jirra. Ilmaan Sikkoo shanan waan ta'aniif Shanan Sikkoo jedhamanii beekaman. Shanan Sikkoo Bulaallaa, Wacaalee, Jaawwii, Waajjii fi Ilaanii jedhamaniiti beekamu. Bulaallaan jaarraa 11ffaa keessa laga Waabee ce'ee biyya Diidaa jedhamtu godina Arsii amma keessa qobate Bulaallaa jedhee moggaase jedhama. Obboleeyyan Bulaallaa kana booda Waabee ce'anii biyya Bulaalaa dhufanii hangafummaa Bulaalaa cimsuudhaan qabiyyee isaanii osoo harkatti hin qabin akkuma dhufaatii isaaniitiin darbanii bakka duwwaa irra qobatanii moggaafachuu jalqaban. Maqaa aanotaa fi godinoota Baalee fi Arsii hidda Sikkoo fi Mandoo irraa kan burqaniidha. Sikkoo fi Mandoo ta'ee gosa Oromoo bakka adda addaa jiran maqaan akka wal fakkaatu ni argina. Wal fakkeenni maqaa gosa Oromoo ilaalchisee tumsi lafaa fi gosa walitti hin aanne tokko maqaa gosa tokkoo kan bakka biraa jiran qabaachuun Oromoota biratti kan beekamuudha. Kunillee Oromoota yeroo lafaa barbaaduu deemu ilmaan hangafni lafa abbaa isaa irratti hafa. Ilmi quxxisuun dabaree lafa qullaa barbaadee qabata. Hangafaa fi quxxisuunillee bakka qubatanii jiraatanitti lamaanuu maqaa gosa duraanii itti waamamaniin waamamu. Kanaafuu maqaa gosa Oromoo bakka tokko jiru Arsii, Harargee, Baalee, Shawaa, Wolloo, Wallaggaa, Iluu Abbaaboor, Gujii, Booranaa fi kkf keessatti argamuu danda'aniiti jiru. Dheerinna yeroo keessaa akkuma adda fagaataa deemaniin maqaa gosa isaanii irra deebi'anii bakka gahan hundatti waan moggaasaniif maqaan gosa tokkoo heddummaataa deemee maqaa gosa Oromoo bakka tokkotti beekamu iddoo biraattillee argamuu danda'eeti jira. Fakkeennaaf maqaa gosa Jaarsoo, Badii, Iluu, Jiddaa, Karrayyuu, Dawee, Raayyaa, Itayya, Soolee, Alii, Abboo, Waalee, Limmuu, Meettaa, Ittuu, Dullacha, Sirbaa, Amalamaa, Qarsaa, Galaan, Noolee, Xiijoo, Hawwaxxuu, Oborraa jedhamuun godinoota Oromiyaa heddu keessatti ni argamu. Barruun irraa odeeffanne kun akka himutti kitaabni seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa bu'aa hojii qorannoo seenaa Oromoo hayyoota hedduun waan ta'eef hojii hojjetame akka waliigalatti kan nama gammachiisuudha. Haa ta'u malee garuu seenaa Oromoo Arsii Sikkoo Mandoo ilaalchisee qorannoon barreeffamee dhiyaate guutuu kan hin taanee fi dogongora baay'ee kan of keessatti qabu ta'uun maanguddoonni Arsii fi hayyoonni seenaa hedduun dubbataatii jiru. Dogongora hedduu keessaa tokko hidda dhaloota Sikkoo Mandoo keessa gosti baay'een kan hin barreeffamne yoo ta'u, gosti hedduun ammoo bakka hin taanetti barreeffamaniiti jiru. Fakkeennaaf seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaa kan Afaan Oromoon barreeffame gosti Raayyaa 33 jedhee Afaan Ingiliiziitiin kan hiikkame gosa Raayyaa Awwaraaraa fi. Ankaabaa itti dabalee gosa 35 taasisa. Kan afaan Amaaraatti hiikame ammoo gosti Raayyaa 33 Jafaraa fi Manankaabaa jedhamuun itti dabalee Garooraa fi Hamiid keessaa hambisa. Kitaabni afaan sadiiniituu biiroo tokkoon yeroo tokko kan maxxanfame ta'ullee dhimma tokko irratti sadiinuu waan garagaraa dubbatu. Kanaafuu yoo gadi fageennaan xiinxalamu dogongora moo beekaan wal keessa akka laaqamu taasifame nama jechisiisa. Kana malee dogongora yookiin wallaalaan yookiin maaltu na dhibeen hidda dhaloota gosoota Raayyaa keessatti Dodola akka gosatti kaayameeti jira. Dodola ulaagaa fedhe yoo ta'e madaalli kamiinuu maqaa gosaa ta'uu hin dandayu. Akka maanguddoon naannoo sanaa himanitti Dodola jechuun dura maqaa namaa bakka amma magaalaa Dodolaa itti ijaaramte sana jiraataa ture yoo ta'u, yeroo dheeraa booda garuu magaalaan achitti yeroo hundeeffamtu maqaa nama Dodolaa jedhamu saniin Dodola jedhamtee moggaafamte jedhan. Kanaafuu Dodola gosoota Raayyaa keessaa tokko kan jedhu qorannoo hayyuu osoo hin taane qorannoo qoosaa sobaa yookiin barreeffama gowwoomsaa fakkaata. Gosti baldhaan hidda dhaloonni gosoota Raayyaa ta'an Kaluu Dodolaa jiran Doodaa jedhamuun beekamu. Kanaafuu Dodola kan jedhamu akka dogongoratti fudhannee maqaa Doodaa jedhuun sirreessuun barbaachisaadha. Akka kitaabni seenaa Oromoo hanga jaarraa 16ffaatti himutti horteen ilmaan Sikkoo shanan kanaan gaditti barreeffamee taa'eeti jira. Ilmaan Bulaalaa keessaa Xiijoo, Ariyaa Hogolchoo, Abuunaa Giliinisha, Aabbuu, Humaanosa jedhamuun beekamu. Ilmaan Wocaalee keessaa Itayya, Booruu, Utaallaa jedhamanii beekamu. Ilmaan Jaawii keessaa Gitaara, Sabroo, Masarjii, Waxee, Qaasoo, Daangulee, Ginboota, Kuubee, Ammeenyaa, Suraaraa jedhamuun waamamu. Ilmaan Waaji keessaa ammoo Jaarsuu, Warsuu, Liiban, Hulcaayaa, Bodhaa, Alii, Folqa jedhamuun beekamu. Ilmaan Ilmii keessaa ammas dabalataan Adaa, Ruqsaa jedhamanii waamaman. Ilmaan Wucaalee kan Boruu jedhaman ammoo Ingooyyee, Waadaa, Jiddaa, Isawwaa jedhamuun akka ragatti ni himama. Gosoonni Oromoo hedduun sababa hanqinna odeeffannoo irraa kan ka'e qorannoo kitaaba kana keessa kan hin dabalamnis ni jira. Gara biraatiin ammoo tasa gosti maqaa asitti hin barreeffamne gosa maqaa dhawamee jila jiraachuu ni mala. Kanaafuu qophii utubaa keenya kanarratti kan isinii dhiyeessine hamma seenaa odeeffannee fi arganneedha. Lafti gosti Sikkoo irraa qubatte irra caalaan godina Arsii keessa haa ta'u malee laga Waabee gamaa fi gamana gosa Mandootiin walakkeessa makamanii qubatanii jiraatu. Mandoon damee Arsii keessaa isa tokko ta'uun gaararratti dubbatameetti jira. Ilmaan Mandoo torban waan ta'aniif Torban Mandoo jedhamanii beekaman. Isaanillee Raayyaa, Kajawaa, Hawaxuu, Waanama, Utaa, Waayyuu fi Biltuu yookaan Haroojii jedhamanii beekamu. Raayyaan hangafa yoo ta'u gosa 33 of keessatti kan qabuudha. Gosa Raayyaa keessaa irra guddaan gosa Walashee jedhamuun beekama. Mandoon dhaloota osoo hin taane seeraan hangafummaa Sikkoo irraa akka fudhatte hayyoonni seenaa ni himu. Lafti Mandoo irraa qubatee jiru irra caalaan godina Baalee keessa haa ta'u malee laga Waabee gamaa fi gamana Sikkoo walakkeessa makamee kan qubatee jiraatanidha.